Namni jallatelleen akka ati jallattu fedha. Namni dhugu akka ati dhuydu fedha. Miskiina. Dubartiin mataa qullaa deemtu akka dubri mataa qullaa ta'uu fedha. Dubartiin dhiira wajji olii gad deemtu barca bocol akka dubri hundi akka isiisan ta'uu fedha. Salfii isiisan seenee maaliif garee heddummeeffachuuf yookaan gandaa komata intalti abaluutu naguma qabdee ati maaluma rabbi si godhe akka hin jenneen dubra gandaa hunda gara ofii oofuu deemti. Dargaggeessi kashlabbaa'ee hundi ijoolleen gandaa akka kashlabbooytu barbaada. Namni ofii hayaa kabajaa dhabe dargaggeessi hundi akka hayaa kabajaa dhabu fedha. Namni qaraatii kufelleen ijoolleen gandaa akka kuftu fedha. Maal wayina qofa hunoo ijoolleen ganda keenyaa hundinuu walumaan taane ani akkana fedhaa beek. Cufti nama fashalee namni akka isatti akka fashalu fedha. Zulmiin guddoon ammas fira jidduu naannoyi. Ilmaan adeerranii, jaarsaa fi jaartii, abbaa fi ilmaan bakka kanaa beeki. Hinaaffalleen kanuma wajji wal qabataa beeki. Walitti hinaafuu waan jedhan, walii quudhuu dhabuu waan jedhan hundi as jala galtii beeki. Akka hawaasatti, akka ummatatti kennaa tokko argatee gammaduu, ulfina nam tokko nu keessaa argatee gammaduu, kennaa Rabbi namtichi sanii kennee gammaduu, darajaa Rabbi isaa kennee gammaduu, yoo rakkoon itti dhufte isaa rifatuu. Kana wanni itti jiraatuu qabnus kana. Ka godhuu kanus qabna. Qalbii bareedduun Rabbi qunnamuu namni barbaade qalbii ufirraa waan kana qulqulleessuu barbaachisa. Nagayaanin fuula Rabbii kiyyaa deema namni barbaade. Duniyuma tanarrattuu raahaa godheetin bulaa namni barbaade nama nan sadiin du. Raahumaan raftee bulta du. Nagayaan raftee bultee ganama kaata. Ka lamaanii al-baghdaa'u jedhama. Wal jibbuu waan jedhama. Dhukkubni lamaan kun dhukkuba daddabraa warra durirraa ummata kiyya dabre jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tokko histii kana agarree. Wayi hassan na arra booda. San Rabbi nutti hin fedhin. Rabbi bakka tana saafii nuu haa godhu. Walii gammaduu, walii yaaduu, wal ulfina walii jaalatuu Rabbi nuu haa kennu. Jibbanti sababuma maslahaa duniyaa akkuma histii reefu. Takkaa namni sun si miidhe, takkaa immoo wahii balleeyse, takkaa immoo rakkuma wahii si fide, sababuma kanaatu jibbanna hawaasa jidduutti. Takkaa immoo yoo feete jibbanti sababaa hin qabdu. Bakki isiin irraa kaatu yoo sababaa siyaasaa wayiiti, yoo sababaa gosummaa wayiiti, ati immoo sumatti dhufte malee ni hin beeytu. Ummanni kan kee gosa takka jibbinaa wajjuma jibbite, yoo akkanumatti si dhufte al-baghdaa'u jedhaniin. Jibbanni saffii teenya ta muslimaa jidduu seene nu jidduu seene ta Rabbiin nu jidduu kaaye sun dagatamte du. Nama bareedu tokkollee yoo garre aboo kun dukkaana bareedu tokko yoo agarrees aboo ka eenyuti kun. Fooqii takkallee yoo ijaan garre boo fooqiin tun ta eenyuti. Namni keenya kun numa rafa. Kanuma birootu dhufee irratti waan jaaru jaara. Hoga garii akkana godhan hoga garii yaa miskiina wallaahi. Innamal mu'minuuna ikhwaa jechuun nu jidduutti duute beek. Wal jibbinee wal balaaffannee cabnee wal cabsinee wal qabannee waliin kufnee beeki rahmata Rabbii malee jedh fuula Rabbitti illee ni sodaachisaa beeki. Laa tadkhulul jannata hattaa tu'minuu walaa tu'minuu hattaa tahaabbuu jannatan seenantan amantan malee nilleen amantan wal jaalattan malee jedhe. Jibbanni saffii teenya keessa facaatee sababaa xixiqqoo takkaaf Rabbi rahmata nuu haa godhu malee nutumti warri afaan tokko wajji haasoynu kun ufiifuu wal keessa deebi'ee rahmata Rabbii malee ganda gandatti wal galchuu deema yoo Rabbi nu eege malee.